lubbuun shiyyuu narka jirti jedhe. Kana jechuun bakka yoon nan ajjeesa jechuudha waan biramaan lubbuun narka jirti jechuun kan bira maal jedhare yoo barbaade lubbuu shin keessaa baasa jechuudha. Unkaan waa na gaafachuu miti waan jiru na gaafachuu miti na himachuu miti. Anis immoo sarraa kee akkuma jiraan hir'ina dhiigaa godhatee laata jedhe. Namni hamma kana furdootu hir'ina dhiigaa qabaayyuu qo'ame viidiyoon inni irratti gadhiise sana ilaalee ni baay'ee na ajaa'ibe tokko na kolfisiiseera lammatammoo na sodaachiseera jechuudha. Bakka inni na kofalchiisee fi bakka inni na sodaachise hundasaa sin agarsiisa. Dhugaa dubbachuudhaaf jiraanii baay'ee tokko na doorsiseera. Na sodaachiseera jechuudha. Maal jedha lubbuun shiyyuu harka koo keessa jirti. Lubbuun shiyyuu narka jirti jedhe. Kana jechuun bakka yoon nan ajjeesa jechuudha waan biramaan lubbuun narka jirti jechuun kan bira maal jedhare yoo barbaade lubbuu shin keessaa baasa jechuudha. Unkaan waa na gaafachuu miti waan jiru na gaafachuu miti na himachuu miti. Anis immoo sarraa kee akkuma namoota tokko bakka waan dubartoonni akkana ta'anii miidhaman duddu'an jiru miti. Isa yeroo yaadadhu aniyyuu sodaadheen jira jechuudha. Maaliif isaanis kaleessa dheengadda nagaa turanii jaalalummaa walitti dhufanii bakka waan akkasiin uumama jedhanii yaadanii abjootaniiyyuu hin beekamu. Garuu gaafa wanta akka kanaa uumamu wanta akka kana wal harkisa akkasii rakkoon akkasii ciqiqiin akkasii dudubbiin akkasii baay'atu tokko akkuma jedhe raawwata jechuudha. Inni humna qabu akkuma jedhe raawwata. Kanaafiyyuu jechuudha. Durba ishee dingilii fu'uun hin danda'e nama yaadu. Rabbii ammas isheen akkaawuntii koo gaafan galagalchee bite jettu otoo ageessan jechuudha. Otoo ageessan itti kofaltu. Amma isheen galagalchite bitte. Kottaa natti kolfaagaa. Maayidha namichi kuni hin saalfatuyyuu tuu godhee birrii isheen ittiin kanaan dura bittee nan tufee kennaafedha. Har'a lafa sana bitamuun isaa kun waggaa 5dha. At least waggaa 5. Bakka amma waggaa 5dha jechuudha. Lafti isaa erga bitame. Mee waggaa 5 dura isin lafa bitattanii qabdu yoo ta'e meeqa faatiin bittan? Isin amma natti kudhaan gatii isaa isinitti nima dhugaa waaqa waggaa 5 kana lafti sun meeqaan akka bitame lafa keessaallee hammamiin akka baafame hundasaayyuu isinitti nima. Amma inni gara sangaa duriitiin kan qotan jiru. Isa waggaa 5 kana harratti naa deebisa. Keera inshaalla gaafa manicha gurguruudhaaf namatti fidee namni dallaalaatti sii fidee birrii isaa isinitti nima. Gurguruudhaaf jedhee jechuudha. Birrii isaa kenname amma immoo jechuudha. Kanaaf amma immoo otoo dhageessanii ajaa'iba jedhe. Dura immoo tuu jettanii immoo itti kolfitudha. Lafti sun meeqaan bitame seeta yeroo bitame birrii 200 fi 80 bitame. Dhageessanii mitiire 200 fi 80 kan lafti sun ittiin bitame. Waggaa 5 kana sanuu lafichi maaliif hamma kana qaala iseetan yeroo sanatti kaartaa qaba lafa seera qabeessaati. Caraqaa miti jechuudha. Caraqaamma 90 hin bitta 150 akkuma naannoo iddoo iddootti isinuu bittanii beektu. Isinuu bittaniis qabdu of harkaa hidhee yaada. Humoroo isaantillee kaartaa qaba seera qabeessadha. Kana birrii kanaan bitame. Ittuma fufee immoo lafa keessaas akka bahu kan taasiseyyuu anadha. Lafa keessaa akka bahu akka hojjetamu birriin fidee dhufe. Inni itti dabalu weel itti dabaleeranis ittiin daballe hin jenne ani bara ana bichaata singee hin jenne bara itti dabaleeranis hamma tokko itti dabalaa hin hojjeta anillee itti dabalaa man ture ergaan as dhufeeyyuu jechuudha. Erga kamidha waggaa tokko asma waggaa 2 asidha. Erga lafa keessaa bahechumaan dhiisnee achas deebinee ergatti hojjechuu jalqabne jechuudha. Ergasiin illee itti dabalaa ture inni illee itti dabalaa ture. Haa ta'u amma gurguruuf jedheetu miiliyoona 3 kennameef jechuudha. Amma viidiyoo irratti argitanitti manicha mitiire mana sana argitanitti miiliyoona 3 kennameef. Sababni isaa maaliif seetanii iddoon isaa iddoo baay'ee bakka waan koshkosheen keessan galus kanan dura isinitti meera koshkosheen naasiniin jedhu iddoo sana ijaarsa akkuma malleelleen ta'u pilaaniidhaan ijaarama iddoonsaa bakka iddoo bareedaadha. Waan hundumaayyuu jechuudha gimbaataadhaan bilookeettiidhaan malee kan biraatiin illee ijaaramuu hin danda'amu akka seeraatti naannoo sana jechuudha.
Kanaaf iddoon isaa gara fuula duraatti iddoo baay'ee bareedaa kwaalitii qabu mandarri sun jechuudha. Safarri sun akkas ta'a. Fiichariin isaa jechuudha. Kanaafiyyuu kanaafi xinnooshii hin dabalaa jechuudha. Akka amma argitan miti. Wantichuma isin argitanii manichi akka manaatti namni itti galuu danda'a. Namni itti galeera. Namni itti gala nutti galeera mitiira. Nutti galeera bar. Duras namni itti galeera. Tonni dhaqee itti hin galiin namni keessa jira. Durayyuu jechuudha. Isatu itti gale nama sana iddoo barbaadadhaa hidheenii jechuudha malee. Inni itti gale manadha baay'ee ibsaa qaba. Bishaantu hin jiru malee bishaan dubaraatti fidatta malee akkoo manadha. Innaa kana wal bira qabeenyaa isheen biteeftuu jedhee moo malee itti kolfitu moo maayedhe meeqaan bitame birri 100 ammoo miiliyoonatti lakkaa'ame. Kana wal jala qabee toon dadhabu birritti kana ija ishiitti hin darbadhaa. Sangaa duriitiin kan qote jira akkam yaada garuu beekumsi isaa akkama qofi. Even wanti ji'a har'aa fi har'aa tokkodha. Waan ji'a har'aa bittee wanta har'a isuma dhaqii biti gatiinsa sana. Ajaa'iba qaba barumsa akkamii yaada kun. Sammuun hin jiru sammuun doofa'eera. Sammuun tokko keessa hin jiru. Innaa hirina dhiigaa qabaa kan isin jedhu. Yeroo baay'ee morri dhiiraa maal godhu seetan? Dirba fuudhuun danda'a. Ani tan dirba fuudhi ka maal goona hirina dhiigaa qabda moora. Hirina dhiigaa qabaa nan dhaqi. Ani mayyuu taana dirqa yeroo dubartii biraa deemu tokko faana adda. Ani dirba fuudhuun danda'a. Fuudhi. Uftee haa gubattu isheen fuudhi. Maal abboo? Kiraa fuune moo nun gubachuu luqqa'utti uftee hundi ishii haalu luqqaatu haa gubattu. Indee namni keenya waan gaarii dida malee koo waan hamaa namaan kennama bara. Waan hamaa namaan kennama jechuudha. Inni kan biraa maal jedhe jechuudha. Inni kan biraa inni baay'ee na dhibee immoo jechuudha. Lubbuun shiyyuu ana harka jira. Lubbuun shiyyuu na harka jira isa jedhe jechuudha. Kun siireesiidha. Iddoon kun baay'ee siireesiidha dhugaa dubbachuudha. Inni dhugumayyuu bakka yeroo tokko baay'ee asin dhufa waan ta'eef yeroo amma ciqiin ta'u anillee dura taa'ee nan dubbadha anillee irraan goruu anis ittiin haasaa anillee waan fedhe nan jedha jechuudha. Yeroo sanatti waanuma tokko tosat na godheeyyuu lubbuun ishii na harka jira jechuun isuma kana waan biraas ittiin fakkaatin. Kanuma jechuudha. Inni kaani harkis buqqisii wayiitiin beellama waggaa wayiitiin miti kan akkas wal godhe namoonni baay'een kan akkanatti lubbuu wal baasee jechuudha. Waanuma akka tasaa wayiitiin yaa dura lollaa jiraatu dubbiin haa jiraatu malee guyyattiin sun garuu guyyaan bakka waanuma xiqqoodha lubbuu namaa bahuudha jechuudha. Kanaafuu ani himata ani isa himadhe sun illee jechuudha. Yeroo nama gaafadhu manallee hin jiru. Doomanaallee hin jiru. Doomanaallee bulaa hin jiru jechuudha. Maaliif dhaqee akka hin mallatteessisiifanne. Maa jedhenni yoo waa'ee manaa keessaa naa baaste siin mallatteessaa jedheera. Waa'ee manaa keessa jiraannaan garuu nan argituudhas. Iddoo hojii isaallee dhaqee hin jiru. Akkuma jedhee inni osoo ani amma deemee gara biyyaatti osoo hin deemee isatti na argamneedha. Dhugaa dubbachuudhaaf osoo deemees immoo ani haqeen achitti isa barbaadeen akkamitti maal godheen iddoo sanatti dhaqee isa barbaada. Baay'ee dadhabsiisaadha jechuudha wanta akkasii. Himannaan akkasii inni amma zoorri osoo jedheeti iddoo sana osoo deeme akkuma jedhame ani iddoo sana dhaquu hin danda'u dhugaa dubbachuudhaaf. Iddoo dhaloota isaatti tonni deeme anuma baqa jechuudha. Anuma baqa. Anuma miidhuuf jecha achi osoo deeme iddoo dhaloota isaa biyya isaa osoo deeme an iddoo sana dhaquu hin danda'u. Waanuma kamiinuu iddoo sana dhaquus hin danda'u. Iddoo sanaas dhaqee himannaadhaaf iddoo sanallee dhaqee dadhabuullee hin barbaadus. Namni tokko si dadhabsiisuu yookaan si miidhuu yoo danda'e waan baay'ee godhuu danda'a. Fala baay'ee qabachuudha namni. Osuma seerri jiruyyuu ofiisaatiin mala mataasaa fayyadamee si dadhabsiisuu danda'a. Akkati humna dhabdu akkati bakka abdii kutatu si godhuu danda'a jechuudha. Inna amma ani akkam godhu wallaaleen jira jechuudha. Waa isa kana.
akkam akkan godhullee wallaaleen jira. Inni baay'ee tokko quufee humnaa ol ta'e namnillee eenyullee akka isatti dubbatu namni isatti dubbatullee akka hin jirre wanti isaa qabullee akka hin jirre wanti isaa bakka isa to'atullee akka hin jirrettidha kan inni haasee argitaniittu. Anillee akkasuma yeroo iddoo sanallee hin jiru. Iddoo hojiillee hin hafaadhan nuuf jedhan silaachittillee deema ture ragaa qopheeffadhe. Innama akkam akkan godhu hin beeku. Amma ani maal gochuun qaba waa'ee isaa kan nama harkumaan ofitti fidanii booda ofirraa kaasuun balaadha. Dura nagaadha walitti dhufanii gaafa adda bahanii balaadha rakkoodha bakka mataasi dabarsa namni. Amma mee amma akkam gochuun danda'a dhugaa dubbachuudhaaf.